Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin sagantaan mil'uuti banaa kan torbaanitti dhimmoota siyaasaa, diinagdee fi hawaasummaa irratti xiyyeeffatee yaada hayyootaaf xiinxala bal'aa jiddu gala godhachuun sagantaa dhiyaatudha. Xumuramaa jiraachuu bara 2021 ilaalchisuun mil'uuti banaa hojiiwwan bara 2021 keessa sagantaa kanarratti hojjetaman mil'atteetii jirti. Xiinxala gaaga'ama siyaasaa Itoophiyaatiin hamma rakkoo waraana Itoophiyaatti ajjeefamuu aartistii Haacaaluu Hundeessaatiin hamma hidhamuu geggeessitoota siyaasaa Oromootti lola biltsiginnaa fi waraana bilisummaa Oromooti hammam waraana ijibaachisaa TPLF bulchiinsa Abiy Ahmeditti kufaatii dippiloomaasii hamma cabiinsa diinagdee Itoophiyaatti hariiroo siyaasaa Abiy Ahmediif Isaayyaas Afwerqee hammam walitti dhufeenya siyaasaa Chaayinaa Itoophiyaa fi Raashiyaatti wal fakkeenya Yugoslaaviyaa Ethiopia hammam wal fakkeenya Slobodan Milosevic hamma Abiy Ahmed Aliitti Raaga Jawaar Siraaj Muhammadi hammam hojii badhaafama Noobeelii nagaatti dhiittaa mirga namoomaati hammam qoqqobbii Ameerikaatti waxabajjii 29 guyyaa Haacaaluu Hundeessaatii hammam ajjeefamuu sabboonaa fi sabboontuu Oromootti ajjeefamuu abbootii gadaa Karrayyuuti hammam dhiibbaa jaarmiyaalee mirga ilmaan namaatti mil'achuun isin mil'achiisa turreem. Sagantaan kun yaada hayyootaa fi beektotaatiin dheengi'amte kan isin bira geettum hojii giraafiksii fi ibsaatiin deeggaramteeti. Hojii mil'uuti banaam bara kana kan adda taasisu giraafiksiin deeggaramuun dhiyaataa to'isiiti. Sagantaa keenya har'aatiin hojii giraafiksii bara kana keessa dhiyaatan keessaa muraasa dabalateen xiinxala ogeessa giraafiksii fi hojii mil'uuti banaa irratti xiyyeeffachuun isinii dhiyeessina. Bara kana keessa maaltu hojjetame giraafiksii akkam fa'atu hojjetame giraafiksiin siyaasa Itoophiyaa ibsuun kan akkamii fa'aam waa'ee waraanaa hoo giraafiksiin akkamitti ibse akkasuma mil'uunti bana qophiilee akkamii dhiyeessite maal fa'atu jedhame maal fa'a dubbatamaa ture kan jedhu har'am xumuramaa jiraachuun bara 2021 kana ilaalchisuun isin biraan geenya. Ansiraa Sabaatiin gama ogummaa kaameraatiin mil'uu isin biraan ga'uuf Abdii Jamaal qophaa'ee jira. Kun mil'uu tibbanaati. Giraafiksiin afaan miidiyaa dhimma tokko gabaasanii ittiin ibsanii fi mala karaa gabaabaan odeeffannoo ittiin dabarsanidha jedha ogeessi kaameraa piroodakshinii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin Abdii Jamaal. Giraafiksii jechuun afaan mallattoo ittiin walii galan keessaa tokko. Giraafiksiinis just akkasumatti afaan jeetiin ibsa. Giraafiksiin maloota odeeffannoo ittiin dabru keessaa tokko. Keessattuu bara as dhaluu kana jaarraa 21 faana keessatti namoonni karaa adda addaatiin giraafiksiitti fayyadamu. Amma fakkeenyaaf fudhannee piriinti miidiyaa irratti baratamaadha adeeffamee jira. Kun jechuun jaarraa 21 faa durallee artistoonni maloota kana fayyadamaa turanidha. Haa ta'u garuu jaarraa 21 faa kana keessa bal'inaan lafa qabatee mul'ata. Print media irratti already baratamee jira. Newspaperii, magaazinii wantoota akkanaa irratti baratamee jira bifa suuraatiin jechuudha. Motion graphics osoo hin ta'in graphicsii goggogaa kan jennuun kan bifa suuraatiin baratamee jira. Kun jechuun ilmi namaa odeeffannoo karaa sadiin waa barata. Waa galaaf jechuudha. Tokko dubbisuun, tokko immoo dhaga'uudhaan, kaan immoo arguudhaan. Maloota arguudhaan waa ittiin barsiisan keessaa graphiksiin iddoo qaba. Fakkeenyaaf yaada tokko yookiin waan tokko ibsuudhaaf barreeffamatti yoo fayyadamte kitaaba tokko guutuu waan barreessitee silaatii namaaf dhaleessitu san suuraa xiqqittiidhaan ibsudha jechuudha. Yaada karaa gabaabaan uummata bira akkasii gahu. Yaada bal'aa tokko fakkeenyaaf waan kitaabni tokko guutuun dubbatu sanii olis ta'uu danda'a. Walitti cuunfitee mala ittiin odeeffannoo ittiin dabarsitudha. Amma mil'uuti banaati peejii 15 barreessita. Suuraa tokkittiidhaan garuu yaada keessan cuunfitee dabarsaa turre.
qabsoon Itoophiyaa Dimookiraatessum Jawaar Mohammadii fi Itoophiyaa tokkummeessuu Abiyyi Ahmad bara kana keessa mil'anneen yaadannoo baay'ee Jawaar Mohammadiif Abiyyi Ahmad dhiyeessineetii turre. Jawaar Siraaj Mohammad geggeessaa qabsoo karaa nagaa siyaasa Itoophiyaaf gaanfa Afrikaa keessatti waggoota kurnan darbaniif gurra jabaa horatee riifoormii siyaasaaf diinagdee Itoophiyaa keessatti fideef murtee koree giddu galeessaa ADEPA kaleessaa fi biltsiginnaa Amaaraa har'aatiin hidhameedha. Jawaar ce'umsa siyaasa Itoophiyaa akka barbaadamutti yoo hin hoogganin gatiin nuti kafallu biyya diiguu fi uummata kana fixuudha jechuun sodaa gufachuu riifoormii Itoophiyaa irratti qabu kan dubbate yoo ta'u maddi rakkoo qormaata Itoophiyaa sabboonummaa Oromootiin wal loluun sirnoota Itoophiyaa bulchanidha jedhe. Ilaalchi siyaasaa Jawaar Itoophiyaa walqixxummaan sabootaa keessatti mirkanaa'ee fi dimookiraasiin badhaate ijaaruu yoo ta'u ilaalchi siyaasaa Abiyyi Ahmad ammoo Itoophiyaa eenyummaa sabootaa irraa bilisa taatee fi sirna mootii leellistu ijaaruudha. Gabaabumatti daandiin Jawaar Siraaj Mohammad nagayaa misoomam jaalalam dimookiraasiin guddinam federaalizimii walqixxummaa sabootaa yoo ta'u daandiin Abiyyi Ahmad waraanam kufaatiin diigamam abbaa irrummaa Itoophiyaa eenyummaa sab qeenxee qabduufim sirna mootii leellistu ijaaruudha. Xiinxalaa Jawaar Mohammadii fi Itoophiyaa har'aa mata duree jedhuun daandii Abiyyi Ahmad Alii Itoophiyaa ittiin bitaa jiruu fi daandii Jawaar Siraaj Mohammad jijjiirama siyaasaa fi diinagdee Itoophiyaa keessatti ittiin fidee ibsa afaaniitii fi giraafiksiin dhiyeessineetii turre. Ce'umsa kana akka barbaadamutti yoo hin hoogganin gatiin nuti kafallu biyya diiguu fi uummata kana fixuudhaan Jawaar Siraaj Mohammad jedhe. Itoophiyaan hin diigamtu, humni Itoophiyaa diiguu hin jiru. Itoophiyaan yeroo hundaan jiraatti Dr. Abiyyi Ahmad Aliichoo jedha. Daandiin Jawaar Siraaj Mohammad nagayam, misoomam, jaalalam, dimookiraasiidhaan guddinam federaalizimii wayita ta'uun daandiin Abiyyi Ahmad waraanam jeequmsam yuunitariidhaan kufaatiin diigamaadhaan jedhamees amanamam. Daandii Abiyyi Ahmadii fi Jawaar Siraaj Mohammad armaan olitti caqafne ogeessi piroodakshinii Abdii Jamaal akkanatti giraafiksiin ibse. Onni gootuma lubbuu mararamu gummiyaa gadee kan kee kana garu. Ergaan giraafiksicham maal akka ta'e xiinxalloof gola piroodakshinii Oromiyaa miidiyaa neetworkitti argamne ogeessa giraafiksii Abdii Jamaal dubbifnee jirra. Abdii Jamaal ogeessota kaameraaf idiitaroota Oromiyaa miidiyaa neetworkii keessaa isa tokko yoo ta'u yaada barreeffamaa fi afaaniin dhiyaatu bifa giraafiksiitiin ibsuun beekama. Dhaamsa giraafiksiin kun dabarsu akkas jechuun mil'uutii banaatti hime. Jawaar Mohammad hayyuu siyaasaa dachiin Oromiyaa biqilchite Itoophiyaaf gumaachiteedha. Uffannaan isaa adii fi fardi mallattoo nagaa fi gootummaa mul'isa jedha ogeessa giraafiksii Abdii Jamaal. Asitti kun Jawaar Mohammad kun bulloodha. Waliin jiran akka paartii waan irratti bulloo kophaa agarsiisne turre amma immoo abbaa bullootis waliin jiranii maappiin jala jiru kaartaa Itoophiyaati. Kaartaa Itoophiyaa irratti namni kun asitti waa hedduu ibsuu dandeenya. Namni kun nama Oromiyaa irratti jechuun Itoophiyaa lafa Itoophiyaa jedhamtu keessatti Oromiyaa keessa biqileedha. Oromiyaan biyya kanaaf kenniteedha. Hayyuu siyaasaa beekamaadha. Uffannaan isaadhaa kun
nagaa jaalalaa fi hawwataa ta'uu isaa agarsiisa. Kallattii ilaalchi isaati irraa jalqabee waan hunda isaa agarsiisa jechuudha. Fardi adiin kunis inni nama nagaa kallattii karaa nagaa fi nagaa qofaan nama qabsaa'u. Nama biyya saniif abdii ta'e ta'uu agarsiisaa jechuudha. Haalli ittiin inni guutumatti ittiin mul'atu jechuudha. Inni illee uffannaan isaa adiidha. Kanaaf yaadni isaa ifa kallattii inni deemuu barbaadus ifa ta'uu isaati. Biyya kanaaf misooma diinagdee fuuldura biyyi kun itti deemtuuf namoonni akkanaa barbaachisaa akka ta'an agarsiisaa jechuudha. Biqiltoonni miila isaa jalaan margan ammoo abdii dimokiraasii misoomaa fi guddina biyya sanii ta'uun Jawaar kan mul'isu yoo ta'u hidhamuun isaa hidhamuu abdii dimokiraasii misoomaa guddinaa fi nageenya Itoophiyaati jedheem. Biqiltuun magariisni badhaadhina guddina abdii Itoophiyaan fuula duraaf qabdu yookiin Oromiyaan fuula duraaf qabdu agarsiisaa jechuudha. Kun jechuun immoo namoota dandeettii siyaasaa qaban, namoota uummata isaanii jaalatan, namoota guddina biyya isaanii jaalatan, namoota yaada bilchaataa burqisiisuu danda'an akka barbaaddu bitatun. Namoonni akkanaa kun immoo biyya tanaaf murteessoo akka ta'an rakkoowwan biyya tana baroota dheeraaf qabee taa'een furuudhaaf namni kun abdii ta'uu isaa agarsiisa. Maaliif faana isaa jalaan biqiltuun mayiraa jirti, biqiltuun magariisa ta'aa jirti jechuudha. Kanaafuu namni kun nama abdii biyya kanaa akka ta'e agarsiisa. Giraafiksichi kan ibsu hidhamuu Jawaarii fi farda shaalloo qofa osoo hin taane hidhamuu Itoophiyaati. Furtuun rakkoo siyaasaa Itoophiyaa hidhamuu agarsiisa jechuun xiinxala kenne ogeessa giraafiksii Abdii Jamaali. Kan hidhame amma asitti Bulloo fi Jawaar qofa miti. Biyyittii illee hidhamtee jirti. Misoomni Itoophiyaan mataanis akkuma agartu misoomni wanni abdiin amma qaree faasonni sun guutuun already hidhamee jira. Eenyu hidhame? Ummatoota guddina barbaadan, ummatoota qulummaa qaban. Yeroo mara biyya san keessatti olaantummaa ummatoota cubbamaatutu mul'ata. Biyya san keessa kan dagaagu jechuudha. Warreen dhiigatti amanan, warreen lolatti amanan. Ummatoota akkasiitu biyya san keessatti magaraa jira. Uummannoonni akkasii sun immoo ummatoota ilaalcha gaarii yaada tarkaanfataa qabatanii deeman irratti wal jaaruudhaan shiraan haala amma agartu kanaan biyyattis namoota jajjaboo kanas waliin hidhanii daangeessanii waanuma carraa humna waraanaa harkaa qaban qofaaf waanuma carraa siistamii biyya sanii harka isaanii jiru qofaaf cubbuudhaan namoota akkanaa kana hidhanii daangeessanii kaayaan jechuudha. Kanaaf bifa kanaan kan bifa giraafiksiitiin akkanatti ibsame jechuudha. Giraafiksiin bulchaan Itoophiyaa uffata waraanaa uffachuun humna qilleensaatiin Itoophiyaa haleelaa jiru yoo ibsu Abdii Jamaal giraafiksichi abdii dimokiraasii fi nageenyaa misoomaa fi guddinaa dukkaneessuun hacuuccaa abbaa irrummaa fi of tuulummaa bulchaa Itoophiyaa kan saaxiluudha jedha. Giraafiksuma kana hogguu ilaaltu pikchara kanaaf pikchara reefu sana guusamuu kan keessatti walmaddii qabdee ilaalte asitti abdii kutannaas dhaga'ama. Asitti humnaan ummata hacuucuu biyyattii hacuucuu diinagdee biyyattii gubuu olaantummaa namoota kootiif nama muraasaatiif hojjechuu sana agarsiisaa jechuudha. Amma asitti yoo agartee jirate jettiin ibidda harcaastii biitti akkuma jirtu kaartaan isii dukkanaa'ee golgolaa'ee mul'ata. Diinagdeen unkutaawee amala diktaatarummaa olaantummaa nama tokkoo akka waaqatti dhaabbatu sodaatamuu mirra hacuuccaa si keessa tuuma jechuudha. Wanta akkasiitu jira. Teenshinii bakka. Kanaafuu kun amma amala diktaatarummaa amala olaantummaa anaa ol wanti biraa hin jiru. Kana giraafiksii kanaan ibsuudhaaf yaallee jechuudha. Kana jechuun daandiin Jawaar Muhammad, Obbo Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, Mikaa'el Booran, Kenneesaa Ayyaanaa, Lammii Beenyaa fi akkasumas qabsaa'ota qabsoo sabaa Itoophiyaa gara dimokiraasii fi federaalizimii ceesisuu yommuu ta'u daandiin Dr. Abiy Ahmad, Dr. Biraanuu Naggaa, Shimallis Abdiisaa, Aganyaw Tashaagar, Tamasgeen Xuruunaa fakkaattota isaanii Itoophiyaa eenyummaa sabootaa balfitu ijaaruu fi gara sirna qeenxee ceesisuudha. Jawaar Muhammad wal'aansi dhibee Itoophiyaa dimokiraatessuudha yoo jedhu hoogganaan biltsiginnaa Abiy Ahmad Ali ammoo dawaan dhibee Itoophiyaa tokkummaa Itoophiyaati jedha.
Itoophiyaa Federeeshinii irraa ijaaramte dimokiraatessuun tooftaa Jawaar Siraaj Muhammad siyaasa Itoophiyaa keessatti ittiin beekamu yoo ta'u Itoophiyaa tokkummoo itti dimokiraatessuun tooftaa Abiyyi Ahmad waggoota 3 darban siyaasa Itoophiyaa ittiin taaligeedha. Kunniin mil'uuti banaa bara 2021 kana keessatti dhiyaatanii. Ammas Itoophiyaan sabummaan ijaaramte furmaata dhibee siyaasaa Itoophiyaatiin ilaalchi yuunitariin gufuu riiformii Itoophiyaatiin gorsa Jawaar Muhammad jijjiirama Itoophiyaatiif gumaacheedha. Daandiin Itoophiyaa eda'amuu qofaam galmi Itoophiyaa badhaadhinam Itoophiyaa sabummaa irraa bilisoomte ijaarraan dhaadannoo pirezidaantii paartii Biltsiginnaati. Yaadonni kun kuusaa mil'uuti banaam bara 2021 keessaa kan fudhatamanidha. Dubbii fardaa fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo irratti sagantaa mil'uuti banaa hojjenneen Itoophiyaan balbala qabsoo karaa nagaa ofitti cufteem furtuun rakkoo siyaasaa qaallittii ka'uun furmaata afaan qawweetiin bosona Oromiyaaf gaarreen Tigraay keessam barbaadaa jirti jechuun xiinxalline turre. Itoophiyaan geggeessitoota qabsoo karaa nagaa hidhuun daandii qabsoo karaa nagaa cufteem. Daandiin qabsoo karaa nagaa cufachuun balbala qabsoo hidhannoo baneem. Balballi qabsoo hidhannoo banamuun furmaata rakkoo siyaasaa Itoophiyaa dhokseem. Itoophiyaan balbala qabsoo karaa nagaa ofitti cufteem. Balbala qabsoo afaan qawwee ofitti banteen yaada xiinxaltoota siyaasaatiim. Dawaan dhibee siyaasaa Itoophiyaan goda qaallittii fi qilintoo jiran ammoo yaada aartistoota Oromootiim. Itoophiyaan furtuu rakkoo siyaasaa qaallittii keetteem bosona Oromiyaa fi gaarreen Tigraay qawween barbaadaa jirteem. Madaa siyaasaa qawween fayyiseem arginee hin beeknuun duree USA Joe Bidentu jedhaati jiraam. Itoophiyaan poolisii Isaayyaas Afwerqiitiin gorfamteem geggeessitoota siyaasaa Oromoo hiiteem. Hidhamuun geggeessitoota siyaasaa Oromoo ammoo dawaa dhibee Itoophiyaa dhokseem. Itoophiyaan dhibee siyaasaa hamaan dhibamteetii jirteem. Yaadam olittim caqafne kanam ogeessi giraafiksii Abdii Jamaal wallee Yoosan Geetahuun sadii obse jedhuun wal qabsiisuun giraafiksii isaa hojjeteem. Fardi ko bangatu, ma ko bagate, ide garbunachu, luga manyate, kullon darma mudala mama nani, kullon darma mudala mama nani da, kullon darma mudala mama nani da, kullon darma mudala mama nani da. Wallee Yoosan keessattim fardi shaalloon hidhameem hidhaa jiraam. Fardi Oromoo birattim miira gootummaatiin ibsamaam. Abdii Jamaal ergaa giraafiksii kanaam akkas jedheem mil'uuti banaatti himeem. Fardi uummata Oromoo biratti hiika guddaa qaba. Fardi mallattoo gootummaati. Fardi mallattoo nagayaati. Fardi mallattoo badhaadhinaati. Fardi mallattoo guddinaati. Uummata Oromoo biratti kabaja guddaa qaba. Fardi jechuudha. Fardi kun Jawaarii fi qabsaa'ota hunda bakka bu'a. Kun amma qabsaa'otota uummata Oromoo bakka bu'anii qabsaa'an hundi isaaniitu isaan bakka bu'a. Bilisummaan biyya isaanii keessatti amma jijjiirame dhufee at least caasaa mootummaa keessas waan turaniif rakkoo uummanni isaanii keessa dabarsuu waan beekaniif jijjiirama fiduu danda'an isaan wajji biyya kana tarkaanfachiisuu dandeenya. Obboleeyyi keenya akka taayitaan amma Oromoo harka seente kun isaan harkaan baane buunaa jaanii amananii wajjin hojjechuudhaaf biyyatti galan gariinis biyya keessa akka turanis kan biyya alaa jiranis biyyatti galanii jechuudha. Kun bilisummaa fardi kun ittiin deemaa dhufe agarsiisa. Hangam dakka uummanni Oromoo biyya san keessatti olii gad deemee akka socho'aa ture dammaqiin uummata Oromoo keessa ture qabsoo yeroo dheeraa booda as deebiin uummanni Oromoo hedduu gammadee ture jechuudha. Bilisummaadhaan dhufan jechuudha. Eegaa dhufamee boodarra kun sochii inni biyya isaa keessatti godhu agarsiisa. Shira jechuudha. Bilisummaan dhaabbatu jira biyya isaa keessa. Garuu haa ta'u shirri kallattii hundaa baratame jechuudha. Kan kana dura Oromoo irratti dalagamu baratame jalqabe jechuudha. Hidhaa hayyoota keenya irratti raawwatamedha kun jechuudha. Kanaafuu giraafiksii kanaan bifuma kanaan ibsinee atileen iskiriptiidhaan gaafa sana akkanumatti ibsitee.
Fardi gootota Oromoo bakka bu'aam daandii fardichi irra deemaa dhufe ammoo daandii qabsoo Jawaar dabalatee qabsaa'onni Oromoo irra deemaa dhufaniidhaan fardichi erga dhaabbatee shiboon itti marfamuun hidhamuu qabsaa'ota kanaa mul'isam hidhaa keessaa himimsuun fardicha ammoo diddaa hidhamtoonni siyaasaa Oromoo taasisaa turan mul'isa jedham Abdii Jamaalim. ittiin deemaa dhufe agarsiisa. Himimsuun kun harka kan dhabu isaati. Ammallee harkan kan hayyoonni keenya qabsaa'onni keenya hooggantoonni keenya harkan kennine hamma wareegamatti warrootaf qopheessee jiru. Itoophiyaan poolisii Isaayyaas Afwerqiitiin gorfamtee geggeessitoota siyaasaa Oromoo hiite. Hidhamuun geggeessitoota siyaasaa Oromoo ammoo dawaa dhibee Itoophiyaa dhokseem. Furmaanni dhibee siyaasaa Itoophiyaa bilisummaa hidhamtootaa fi marii siyaasaa hunda hammateedhaan yaadota mil'ooti banaa keessatti dhiyaataa turanidha. Hojii bara 2021 keessa hojjenne keessaa kan biraan waa'ee gameessa walleem artistii Haacaaluu Hundeessaati. Diraamaan ajjecha artistii Haacaaluu Hundeessaa Laamroot Kamaal bilisa baasuun yoo goolabamuun ibiddi siyaasaa wareegamuu isaatiin Itoophiyaatti qabate har'as hin dhaamne. Qabsoon Oromoo keessatti walleen rasaasaa weellisaan loltuudha. Yaadaa fi yeedalloon tooftaa lolaatiin lolli ammoo aarsaa qaba. Aarsaan goota qaba. Goonni wallee warraaqsaa keessatti aarsaa ta'e Haacaaluu Hundeessaati. Jechoonni jedhan jechoota waxabajjii 29 guyyaa Haacaaluu Hundeessaa ilaalchisuun mil'ooti banaa keessatti dhiyaatanidha. Riqicha ragaa waamaam riqicha adawaa guddaa isa Finfinnee jiruun namni seenaa yoo dabses lafti seenaan jijjiiru kan jedhu ammoo Haacaaluu Hundeessaa kan seenaa Oromoo deebisuuf aartii falaasama taasifateedha. Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin waxabajjii 29 guyyaa Haacaaluu Hundeessaa jechuun moggaasuu isaa hordofee sagantaa hojjenneen dhugaan artistii Haacaaluu Hundeessaa manneen murtii bulchiinsa biltsiginnaatiin akka hin argamne ragaalee mul'isan yommuu eerroom gama giraafiksiitiin ammoo artistii Haacaaluu Hundeessaa haqa isaa gaafataa akka jiru ibsineetti jirra. Anatin fakkaane insene anatin fakkaane insene edakinu baane insene anatin fakkaane insene anatin fakkaane. Giraafiksii kana irratti Haacaaluun uffataan faayamee koola yookaan baallee godhatee bakka fardaa fi madaalli jirutti lafa magariisa jalli barcuma qabu irra dhaabbata. Ergaan isaa maali jennee ogeessa giraafiksii kana bocee Abdii Jamaal gaafannee akkas jechuun ibse. Akkuma giraafiksoota kana dura giraafiksoonni keessa keeyyatu keessa tokko giraafiksii Haacaaluu irratti hojjenne kana akkuma agartu Haacaaluun adii uffatee jira, gooba koola qaba, duuba isaatillee kan jiru farda adiidha. All in all imagine akka amantii keessatti mul'atu nama samii keessatti illee du'ee lubbuun isaa awwaalchaa kaatee samii keessatti ol baatee haqa isii gaafattu jechuudha. Inni nama qulqulluu ta'uu isaa agarsiisa. Nama qulqulluu saba isiitiif lammii ifiitiif jecha cubbuu wareegame taachaa agarsiisa. Madaalli inni harka irratti qabee jiru haqni kiyya haa ba'uudha. Hamma haqni kiyya ba'utti nageenyi lafa sanarra hin jiraatudha. Gubbaa kanarratti ifaan ifu kunis akkaataa inni itti ajjeefame dhokotu akka hin dandeenye ifa. Eenyu akka isa ajjeese akka beekamu. Muudha kan agarsiisu fardi kunis nageyaa nama nagayaaf qabsaa'u fi bakka namoota
cubbuudhaan lafa san irratti ajjeefaman garuu kan haqni isaanii namoota yakka san dalagan qabsoo sabaatiin alatti illee haqni isaanii akka rabbiitti illee kan bahu akkuma argaa jirtu bahaa jira leedha san agarsiisaa. Uffanni adiin nageenyummaa isaa kan mul'isu yommuu ta'u fardi gootummaan qabsaa'uu isaa mul'isa. Madaalli ammoo isa dabalatee namoota dabaan biyya san keessatti ajjeefamaniin haqa isaanii dhaban gaafatam. Barcumni miila sadii kun ammoo kan argisiisu artistii Haacaaluu Hundeessaa barcuma kanaaf jedhee ajjeefamuu isaatiin garuu inni barcuma kanaa ol dhaabbachuun seenaan isaa barcuma kanaa oliin jechuudha jedham. Abdii Jamaal waa'ee giraafiksii kanaa yoo ibsu barcuma kana waa'ee durii itti fayyadame tokko namni nagaa kun namni abdii hegeree biyya sanii namni nyaatiin quufiin namni hojjetee burraaqeen quufiin ati agartu kun barcuma biyyee jala jirtu sanaaf jecha ajjeefamuu isaa agarsiisa. Namni aanguuf jee hangam akka garaa jabaatu si galee ajjeesee biyya keessa sana qudha yaadni sana garuu Haacaaluun asii ol gammadee bara baraan akka inni jiraatu himaa jechuudha. Seenaan isaa yeroo mara lafaa ol bareedee akka mul'atu warri barcumaaf isa ajjeesee biyya gaditti yoomillee maqaan isaanii hammeenyaan akka ka'u agarsiisaa. Inni immoo du'us seenaan isaa bara baraan uummata Oromootii wajjin bareedee miidhagee bara baraaf jiraataa ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. Hojii mil'uuti banaa bara kanaa keessaa kan biraan wal fakkeenya Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamii fi Koloneel Abiyyi Ahmad Aliitiin geggeessitoonni kun geggeessitoota gochaa fi amalaan wal fakkaatan kan afaan qawweetiin dhuma jaarraa 20ffaa fi jalqaba jaarraa 21ffaa Itoophiyaa dhiitanii bulchanidha. Waraana keessatti isaan lamaanuu gita koloneelummaa qabu. Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamii fi Koloneel Abiyyi Ahmad Aliitiin tajaajila hawaasummaa keessatti Koloneel Mangistuun pirezidaantii ta'uun Itoophiyaa bulche. Koloneel Abiyyi Ahmad ammoo ministeera muummee ta'uun Itoophiyaa bulchaa jira. Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam Itoophiyaan haala listuu jedham. Koloneel Abiyyi Ahmad ammoo Itoophiyaan haa badhaatu jedham. Mangistuun awwaalcha fiwudaalizimii irratti sooshaalizimii ijaarra yoo jedhu Abiyyi Ahmad ammoo awwaalcha eenyummaa sabootaa irratti Itoophiyaa biltsigoomsina jedham. Isaan lachuun lola kaabaatiin beelaa fi gudeeddii akka meeshaa waraanaatti itti fayyadaman jedhamuun biyyoota lixaatiin komatamaati jiru. Ameerikaan bara bulchiinsa Dargii fi bara bulchiinsa Biltsiginnaa qoqqobbii Itoophiyaa irraa keetteem waraana keessatti gita koloneelummaa qabu. Dursaa Dargii Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam Waldee fi dursaa Biltsiginnaa Koloneel Abiyyi Ahmad Ali jechuudha. Hoogganaan Dargii Mangistuu Hayilamaariyaamii fi hoogganaan Biltsiginnaa Abiyyi Ahmad Ali geggeessitoota gochaa fi amalaan wal fakkaatan kan afaan qawweetiin dhuma jaarraa 20ffaa fi jalqaba jaarraa 21ffaa keessa Itoophiyaa dhiitanii bulchanidha jedhamuun beekamu. Ibsi armaan olitti caqafameen giraafiksiin akkanatti dhiyaate. Uffanni diimaan tarkaanfiif mallattoon walqixaam kun maal argisiise jechuun ogeessa giraafiksii OMN Abdii Jamaal kan gaafanne yoo ta'u uffanni diimaan hooggantoonni lamaan uffatanii fi tarkaanfiin faana isaanii dhiiga lammiilee Itoophiyaa isaan dhangalaasan ibsaam mallattoon walqixaam isaan lamaan jidduu jirtu ammoo gahee gita waraanaaf hojii siivilii keessatti qaban akkasumas abbaa irrummaa isaanii mul'isa jedham. Abdii Jamaalim waa'ee giraafiksii kanaa yoo ibsu. Jarri lamaan kun waan isaan wal fakkeessu hedduu tokkotu jira. Tokko isaan lamaanuu umrii daaddaa tokkorra jiru. Lamaanuu mana waraanaa keessaa baanu larchuutu koroneela. Gulantaan isaanii tokko daaddaa umrii tokkorra jiran
kan biqilanis Itoophiyaa keessaa kan baanis waraana keessaa. Riyaalitii lafarra jirullee kanuma. Giraafiksiin kunis kanuma agarsiisa. Ergaan isaa ifa. Uffanni diimaan mallattoo balaati, mallattoo hammeenyaati. Kanaafuu isaan lachuutu dhiiga namaa dhangalaasuun sarara tokkorra jiru mallattoo walqixa tokkuma isaanii akka jechuuti. Uffannaa akkasitti karaan isaan irra deemaa dhufan illee dhiiga ilma namaati. Ajjecha balaa dhiiga ilma namaatiin karaa aangoo dhufuu jechuudha. Seenaa Mangistuu Hayilamaariyaam yoo fudhattes akkamitti inni Qashi Birjee namoota akka fixaa ture. Seenaan isaa beekamaadha jechuudha. Akkamitti waraanatti akka amanu biyyattii san keessatti bara isaa keessa lolli akkam akka ture. Dhiigni ilmaan biyya sanii akkamitti akka dhangala'aa ture. Beeraa hiyyee namni akkamitti akka gurguramaa ture. Bara Abiyyis yoo fudhatte dhiiga ilmaan Oromootiin karaa aangoo dhufe. Dhiiga san ganee deebi'ee uummatuma dhiigaan karaa aangoo isaa fixe san irratti droonii maaliin fayyadamee ganda mana hidhaa keessaa nama baasanii ajjeesuudhaan beetan gadheen gaddaa abbootii gadaa seenaa Itoophiyaa kana keessatti uummanni Oromoo waan hin ta'in hin qabu. Wanni inni hin ta'in amma ta'e garuu abbaa gadaa fuudhanii bakka takkatti rashanu nama mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesu bara Abiyyitti agarree jechuudha. Kanaafuu waan isaan wal fakkeessu hedduu tokkotu jira jechuudha jarri lamaan kun. Lolli biltsiginnaa waraana bilisummaa Oromoo waraanni TPLF fi PPM lolli hidhattoota Gumuuzii bulchiinsa badhaadhinaa Itoophiyaa, Tarree Liibiyaa, Siiriyaa, Yemanii fi Somaaliyaa kaa'e. Butamuun qabsoo uummataa daandii haaromsaa irraa maquun jijjiiramaa gufachuun ce'umsaa gaafiin uummata Oromoo deebi'uu dhabuun waliigalteen ABO'f mootummaa jidduutti mallatteeffame kabajamuu dhabuun qeerroon ija diinaatiin laallamuun waraanni bilisummaa Oromoo gaafiin Oromoo hin deebine jechuun bosonatti hafuun sabboonummaa sabummaa caalaan sabboonummaa Itoophiyaa leellisuun Abiyyi Ahmad Itoophiyaa dhiibeem diigama irraan gaheem. ነገር ሁሉ ያለቀለት ይመስላችኋል? ኢትዮጵያ መቼም አትፈርስም። ኢትዮጵያ አትፈርስም። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። ይሄን ማቆም የሚችል ኃይል የለም። የሚመረጋገጥ የምንፈልገው ኢትዮጵያ አትፈርስም። Geggeessaan badhaadhinaa Abiyyi Ahmad afaaniin Itoophiyaan hin diigamtu jedham harkaan tarkaanfii Itoophiyaa diigan fudhataatii jira. Garuu Itoophiyaan diigama irraa kan baraaruu danda'u qabsoo gita sabaa qofa. Giraafiksii kana irratti kan mul'atu Abiyyi Ahmad jalatti Itoophiyaan yoo bittinnooytuu fi qabsoo gita sabaa jalatti Itoophiyaan yoo ijaaramtuudha. Waraana Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru ilaalchisuun mil'oonti banaa waraanni adeemsifamaa jiru waraana Itoophiyaa sabqeenxee awwaala eenyummaa sabootaa irratti dhaabuu fi waraana awwaala eenyummaa sabqeenxee irratti eenyummaa sabootaa dhaabuuti jechuun ibsiteeti turte. Kana jechuun waraanni gara kaabaatti adeemsifame waraana duula Minilik kan babal'ifannaa lafaati. Yaadirmeen babal'ifannaa lafaa yaadirmee Minilik yoo ta'u kan lolaa jiru ekeraa Minilik. Garuu warra eenyummaa sabootaatiif qabsaan injifachuu hin dandeenye. Abdii Jamaal yaada kanas akkanatti giraafiksiin ibse. Waraanni bilisummaa Oromoo wal'aansoo hidhannoo bulchiinsi Abiyyi Ahmad wajjin
waraanni bilisummaa Oromoo waldhaansoo hidhannoo bulchiinsa Abiyyi Ahmad wajjin taasisaa jiruun kibbaa lixaaf giddu galeessaatiin lola cimaa adeemsisaa jira. Bakkeewwan waraanni bilisummaa Oromoo keessa socho'uun Abdii Jamaal giraafiksiin akkanatti ibseetii jira. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaan tana humna guddaadhaan ijaarame qeeroo kaleessa dhagaachaan mootummaa wayyaanee buustee guutummaan guutuu amma taggalagaltee jirti. Karaa mootummaan beekuun isa dubbisuudhaaf jechuudha. Kanaafuu iddoowwan ammaa ta'e gartuu kun iddoo waraanni adda bilisummaa Oromoodhaa baay'inaan keessatti lafa qabatee magaalaalee hedduu bilisoomsee irra soso'aa jirudha. Naannoowwan alaabaan kun dhaabbate jechuudha. Bakkeen alaarmiin jiru sun. Bakkeen alaarmiin jiru kun iddoo kanatti illee asiinillee ijaaramaa jira. Kun jechuun dhuma bakka waliigale Oromiyaa guutuu jechuudha. Kana booda asittis sochiin eegalamee jira. Oromiyaa guutuu keessatti karaa bahaa bakka hunda bakka kanaaf kana jennee jira. Baay'inaan keessatti sochiin eegalamee jira jechuudha. Yeroo muraasa keessa Oromiyaan humna isii ummata isiitii fi biyya Oromiyaa ittisuu danda'u hundeessitee mootummaa kana afaan beekuun akka isiin dubbistu agarsiisa giraafiksiin kuni. Gaafiin uummata Oromoo Itoophiyaa Oromoo ajjeesaa jiraattu keessaan hin deebi'u jechuun qawwee kaasee bosona Oromiyaa kan filatee waraanni bilisummaa Oromoo lola dhiiga dhangalaasaa jiruun waraana bulchiinsa Abiyyi Ahmad wajjin adeemsisaatii jira. Itti bosona jirti algootan badaa jalaa badaa daggalaggalaa garaa dhiiraa algalaa karaa dhiiraa daggalaa dhiirri daggalaggalee diina ofii ari'ee akka bosonuu qalee. Bosonni mana gootaa bosonuun nyaata gootaa galaa maal isa gootaa garaa maalama gootaa goonni sibiraa ba'e atoo manaa maal gootaa. Gaaraa maaltu siira ta'e akkamittiin si obse goota biraa siinate gaaraaf bosonni jira garaaf bosonuun jira qilee fileenyi jira. Sagantaa biroo keessaa kan mil'oon tibbanaa bara kana keessa mil'atte yaalii araaraa ergama addaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoo fi gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Yuunaayitid Isteet Jeefrii Deevid Feeltimaan Itoophiyaa keessatti fiduuf taasisaa jiranidha. Yaalii araaraa fi ce'umsa Itoophiyaa keessatti adeemsifamu kamuu uummata Oromoo yoo hin hammanne bu'a qabeessa ta'uu hin danda'u. Sababbiin isaa Oromiyaan giddugala siyaasaa diinagdeef hawaasummaa Itoophiyaati. Oromiyaan yoo nagaa hin argatin Itoophiyaan nagaa argachuu hin dandeessu. Oromiyaan dhibamaa Itoophiyaan hin fayyitu. Itoophiyaan tasgabbaa'uuf Oromiyaan tasgabbaa'uu qabdi. Hundeen nagaaf tasgabbii gaanfa Afrikaa Oromiyaadha. Itoophiyaan nama Oromoo qofa osoo hin taane lafa Oromoos biyya nyaattedha. Siyaasni Itoophiyaa raase kun Oromoo ol'aantummaa siyaas dinagdeetiin aangoomsuu qabaan yaada xiinxaltoota siyaasaati. Araarri Oromoo hin hammanne Itoophiyaaf nagaa hin kennu. Itoophiyaan nagaa argachuuf Oromoon bakka isaa malu argachuu qabaan ammoo yaada rogeeyyee miidiyaati. Ameerikaan bara 1991 ambaasaadar Hermaan Kohaniin ce'umsa Itoophiyaa keessatti qooda yoo fudhattu bara 2021 ammoo ambaasaadar Jeefrii Deevid Feeltimaaniin yaalii araaraa taasisaatii jirti. Siyaasni bara 1991 fi bara 2018 Oromoo dhiibee ammas Oromoo dhiibuu danda'an yaadaa fi yaaddoo uummataa yoo ta'u furmaanni qophaa'ummaa fi hooggansa siyaasaa fi waraanaa Oromoo waliin hojjechuu kan jedhudha. Itoophiyaa keessatti ce'umsaa fi araarri Oromoo hin hammanne hin milkaa'u jechuun qooda fudhattoonni siyaasaa Itoophiyaa dubbataatee jiru. Sababni isaa Itoophiyaa keessatti Oromoon nagaa yoo hin argatin Itoophiyaan nagaa hin taatu. Itoophiyaa keessatti yoo Oromoon hin araaramin Itoophiyaan hin araaramtu. Oromiyaan Itoophiyaaf dirree wal morkii siyaasaatiin siyaasni Itoophiyaa tasgabbaa'uuf Oromiyaan tasgabbaa'uu qabdi jechuun yaada dhiyeessu.
gamtaa Afrikaatis ta'e Ameerikaan Olusegun Obasanjos ta'e Jeffrey David Feltman Itoophiyaa keessatti nageenya buusuuf Oromoo qaama araaraa taasisuun hammachuu qabus jedhamaati jira. Dhugaa armaan olii kanam Abdii Jamaal bifa giraafiksiin akkanatti ibse. Itoophiyaan dhimma siyaasa dinagdee fi hawaasummaatiin Oromiyaa cinatti dhiibuu jechuun akka nama onnee of keessaa baasee jiraachuuf tattaafachuuti jechuun araara taasifamaa jiru keessatti qabsoon Oromoo cinatti dhiibuuf yaalii taasifamaa jiru ibse Abdii Jamaal. Oromiyaan teessuma lafaatiin yoo fudhattes walakkaa biyyattii tanaati jirti. Diinagdeen yoo fudhattes diinagdeen guddaan biyyattii kana jiraachisu kan burqu Oromiyaarraa. Humna nama baratee humna waa hundaatiin Oromiyaan onnee Itoophiyaa kanaati jechuudha. Oromiyaa malee Itoophiyaan hin jirtu. Oromiyaa kana asii duufuutii yoo agartee Itoophiyaan tun hin jaamu hin jiru jechuudha. Haa ta'u garuu uummannis ta'e Oromoon saba kana keessa biyya tana keessa moggaafamee jira. Moggatti. Mogga dhiibamee jira. Aadaa Oromoo moggatti dhiibuudhaaf deemuutu jira. Kun jechuun karaa biraatiin nagaya biyya sanii hin fiduu jechuudha. Jireenyi biyya san fuula duratti fufsiisuudhaan hin jiru jechuudha. Just akka nama onnee isaa if keessaa baasee gatee jiraachuu yaaluti. Ati onnee kee if keessaa baastee moggatti darbitee jiraachuu hin dandeessu. Oromoo tuttuquun Oromoo moggeessu yaaduun balaa kanaaf biyya san saaxila. Sigalee amma wanti amma as deemu marii biyyaalessaa kanarratti uuma yaalamaa jiru si ilaalime. Miluuti bana sagantaa kana dursitee daleedee jirti. Haa ta'u garuu wanti kun amma moor giraafiksii kun amma miluuti bana sun otoo deebitee amma gadhiifamte amma irra ibsiti. Nuti immoo foorkast goonee yeroo sanitti waan kana bifa kanaan qopheessinee jira. Wanti ilaalaa jirtu Oromoo moggeessuu namoota bubuutuu paartii adda addaa irraa walitti qabatanii Oromoo fi hooggantoota Oromoo kaan hidhanii kaan paartii isaa bittinneessanii hubatti adda baasan kana akkasitti moggeessuu yaalaa jiran. Kun jechuun eessayyuu akka isaan hin geessine galma barbaadan gonkumaa ga'uu akka hin dandeenye. Maaliif akkuma agartu dhiigni Oromiyaarraa fi Oromoorraa raabsama. Nageenyi biyya kanaa, misoomni biyya kanaa, fuulduraaf hegereen biyya kanaatillee kan raabsamu Oromiyaarraa onnee Oromiyaatirra. Namni Oromoo moggeessuuf yaades ta'e Oromoo moggeesse biyya san keessatti waaruus hin danda'u kabajamees guddates jiraachuu salphina dhumtisaadha. Itoophiyaan Oromoo malees jiraachuu hin dandeessu sirni biyya sanillee Oromoo malee nagaa argatu hin danda'u. Kanaafuu yeroodhaan itti kufaatii dippiloomaasii Itoophiyaa mudateen qoqqobbii dinagdeef dippiloomaasii biyyoota lixaatiin Itoophiyaarra kaa'amaatii ture. Mootummaan Ameerikaa sarbama mirga namoomaa aangawoonni Itoophiyaa fi Eertiraa raawwataniin obsa hin qabu jechuun qoqqobbii fiizaa fi ugguraawwan biroo kaa'e. Mootummaan Itoophiyaa immoo kun birmadummaa biyyaa sarbuudhaan goromsoota warra seenaa hin qabne Itoophiyaan maal akka taate isaan barsiifnaan harka keessan Itoophiyaarraa kaasaa jechuun qeeqaatii ture. Yaanni furmaataa waldhabdee Itoophiyaan Senate Resolution 97 jedhamuun Itoophiyaa dhukaasa dhaabiin sarbama mirga namoomaa kan raawwatan seeratti dhiyeesse jedhus qaama qoqqobbii Ameerikaati. Sarbama mirga namoomaa raawwatamuuf obsa hin qabu aangawoota Itoophiyaa fi Eertiraa irraa qoqqobbii fiizaa kaa'an dhaadannoo pirezidaantii USA Joe Biden. Goromsootam warra seenaa hin qabne Itoophiyaan maal akka taate isaan barsiifnaan harka keessan Itoophiyaa irraa kaasan dhaadannoo fi mormii muummee ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinken yakka waraanaa raawwatamu dhaabuuf tooftaa dippiloomaasii fi tarkaanfiilee biroo ni fudhanna yoo jedhu ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa kun birmadummaa biyyaa cabsuudha Ameerikaa harka keessa saabadhu jedhaa jira.
Qoqqobbii Ameerikaan Itoophiyaa ittiin doorsisaa turtee fi jirtu akkasumas tarkaanfilee fudhataman bifa giraafiksiin akkanatti ibsee ogeessa piroodakshinii Oromiyaa Miidiyaa Neetwork Abdii Jamaaliin. Giraafiksiin Abdiin dhimma kana irratti hojjeteen duumessa alaabaa Ameerikaa kaartaa Itoophiyaa irra dhufe. Dallaan shiboo Abiyyi Ahmadiif Isaayyaas Afwerqiitti dallamteetu mul'ata. Ergaa giraafiksiin kun dabarsu akkas jechuun ibsa Abdii Jamaaliin. Yeroo ammaan tana Itoophiyaan diinagdeen isiidhaa kufaa deemuu caalaa biyyoota gurguddoo addunyaa kana irratti ni jiran jaamanii walitti butee jirti. Kun salphumatti ilaalchaa fi xiyyeeffannaa Ameerikaa keessa galtee jirti Itoophiyaan. Kun immoo hegeree biyyattii tanaatiif balaadha. Akkuma amma argaa jirru jechuudha. Balaadha. Duumessi Ameerikaadhaa Itoophiyaa dukkaneessee jira. Biyyi parsantii meeqa gargaarsa biyyoota alaatiin jiraattu sadarkaa kanatti yeroo raafama diinagdee rakkoo diinagdee guddoo keessa jirtutti sadarkaa kanatti biyyoota silaa deeggarsa gootee karaa miliitariitiin karaa nagayaatiin karaa fayyaatiin karaa hedduu biyya san deeggartu mootummaan haaraamni amma kaleessa dhufe kun maqaa diktaatara jiru yaamame sadarkaa kanatti xiyyeeffannaa mootummoota gurguddoo addunyaa keessa seenuun dubalaadha. Giraafiksii kanaanis yaadota amma dubbatuu barbaaduuf kanaaf kallattii hedduun dubbatamuu danda'u gabaabumatti ibsuudhaaf duumessi kun dhufaa duumessi kun Ameerikaadha. Itoophiyaa irratti akkuma agartuu duumessi irratti gaaddideessee jira. Amma asitti wanti kun ibsu kuma reefu dubbannee irra duumessaa jira. Irra duumessaa jira. Kun jaarsi duraanuu ni beeka. Hiriyaa ta'ee jira. Akkuma beektu Abiyyi garuu ani keessa hin jiru jechaa jira. Haa ta'u garuu seenanii jiran hidhamanii jiran jechuutu. Karaa diinagdeetiin, karaa dippiloomaasiitiin, karaa hundaanuu Abiyyi yaalii godhaa jira. Yeroo adda addaa ani keessa hin jiru na dogongorsiisaniiti waan adda addaa waan irra sarratti jaamaa jiru jira. Suuraan kunis ani irraa wala bayyaa. Garuu immoo keessa taa'eeti hidhamee jira. Keessa jira. Kun muuxannoo qabaa agar jeet dhaabbataan malee dubbatu. Ofitti amantummaan kun hanga maaliif nyaatu argatutti uummanni dhumee irra hin gaanne maaliif masaraa san keessatti fi waan nyaatu argannaan uummanni dhumuu baate uummanni deemaa jira uummanni fiifuu biyyarraa ba'aa jira. Immoo ani keessa hin jiru jechaa jira. Tooftaan kunillee isan baasne waliin seenee jira. Waan Isaayyaas arge argumaaf taa'ee jechuudha. Hojii mil'uu tibbanaa irratti dhiyaatu kana giraafiksiin torbaaniin ibsuun hin ulfaatu jennee ogeessa kanam gaafannee akkas jechuun nuuf deebise. Wanni tokko ni ulfaatu kan jechuu dandeessu fadhinnaa keessa dhaabbatteeti. Wanni tokko ati jaalattee wanti ati hojjettu ittiin ulfaatu. Yoo jaalattee hojiin dirqamaan hojjettee immoo wanni salphaan wayii maawuzii kana asii kaastee as kaa'uun sitti ulfaatu danda'a. Garuu jaalalaaf fadhinnaa aartii kanaaf qabdu ogummaa kanaaf qabdu yoo guddaa ta'e hin ifattu jechuudha. Ispeeshaalii ogummaan keenya kun ifachuu dhabuu irratti hundaa'a. Jaalala kanaa qabaannaan ati ni hojjettaa jechuudha. Kanaafuu hin ifattu haala kanaan hojjetama. Haa ta'u garuu torbeerraa yaada kana cuunfitee yaada kana fiduun ulfaataadha. Haa ta'u garuu rakkoo uummanni keenya keessa jiru irraan ulfaatu. Wanti ani ibsuuf yaadu kun na rakkisu hedduu. Imagine waama sammuu tiyya keessa jiru, waama ta'aa jiru, waama ati iskiriiptii irratti barreessitee fiddu jechuudha. Waama lafa irratti ta'aa jiru, waama duraanuu karatti ibsanuu dhabne waan ta'eef jecha piikchariin isaadha. Amma fakkeenyaaf ajjechaan biyya keenya keessatti raawwatamu yoo jaan piikchariin isaadha qeerroo kumaatamaa sammuu kee keessa jira. Akkamitti akka inni kufe, akkamitti akka diinni ajjeese sammuu kee keessa jira. Sanuma ogummaa qabduun baastee lafa kaa'u jechuudha.
Kanaafuu hedduu ulfaatu. Abdii Jamaal ogeessota akka isaam hojii miidiyaa irratti bobba'an akkas jechuun dhaamaa fi uummanni Oromoo beekaa nama dandeettii ajaa'iba hedduu qaba. Wanni guddoon carraa argatuuf argachuu dhabudha. Kanaafuu namoonni carraa argattan beekumsa keessan taalentii isin keessa jiru daangaa malee baasaa hin jaan. Daangaa malee baasaa itti fayyadamaadha. Maaliif uummanni Oromoo karaa hundaanuu kallattii hundaanuu isin barbaada yeroo ammaa tana. Namni waan beekuun waan danda'uun sagalee uummata isaa ta'uu danda'a. Kallattii hundaanuu jechuudha. Kanaafuu namoonni taalentii qabdan nuti taalentii keessan baasaa uummata keessan ittiin tajaajilaa. Walumaa galatti hojii mil'uun tibbanaa bara faranjootaa dhumaa jiru kana keessa hojjette keessaa muraasni isaan armaan olitti isinii dhiyeessaa turreedha. Sagantaan mil'uu tibbanaa xiinxalla afaaniin dhiyaatu cinatti xiinxalla giraafiksiin qophii dhiyaatudha. Bara faranjootaa 2022 qophiilee wal fakkaataa qabiyyeen isaa kana irra gabbateef hojii giraafiksiin deeggarame isinii dhiyeessaa taateewwan siyaasaa diinagdeef hawaasummaa biyya teenyaaf addunyaa isin mil'achiifna. Yaada qophii kana irratti qabdanii fi mata duree akka irratti hojjetamu barbaadan inboxinuuf gochuu dandeessu. Cuunfaan qophii mil'uu tibbanaa bara 2021 har'aaf dhiyeessine kana fakkaata. Ansiraa sabaa ture. Gama ogummaa kaameraa fi piroodakshinaan mil'uu tibbanaa kan isin biraan gahaa ture Abdii Jamaali. Qophii keenya har'a bara 2021 wajjin nagaatti jechaan bara 2022 yaada haaraa qophii bareedaa sagantaa kanarra gabbateen isinitti deebina. Hamma sittiin torbee milkii haa taatu.